dhaggeeffadame obboleeyyan obboleettiin teenye tun akka jettu maqaan sii saalihaa dha jaan maashaa allah akka jettu obboleettiin teenye tunii ani amata shan eegaan bultii jaare ammoo jaarsi xiyya kun dhaggeeffadame jaarsi xiyya kana baati sadii qofaa waliin jiraan idduu keenyatti numaa gammachuudhaan baatii aruuzaa keessa jiru warri keenya lamaan karantalaa fi gurbaadhaa wal afaan dhufan sababaa gartee isaan waldiduu kanarratti waldiddaan isaanii hammaattee nutiin kun addaayyaa uun keenya taate ammoo ani rabbiin kiyya tokkichi anuma beeka abbaa mana kiyyaa lubbuu tiyyarraan isa jaaladha innilleen akkasumanna jaalata ammoo ni na rakke rakkoon tiyyataniin isinitti dhufeef abbaan kiyya guyyaa tokko na yaamee bara maal siin jee akkinaan jee abbaa anaa fi namticha heerumte kana addaan filadhu manaan jee yaa abbaa kiyya atii fi isaas qacalluutti isin jaaladha kanaatu kanarra na bira jaalatamoonniin jun qabu ani siin jaaladha jaarsa kiyyaas abbaa kiyyaniin jaaladha gammachuun irraa qaba akkanaa laal ammarraa siin arkin dhaggeeffadhaa jara keenya wanni gadee barnamallee boochifti ammarraa eegalee ani gartee si argu mana kanatti siin arkin bakka jaarsa kiyya jirutti haideen si arguman fedhunaan jedhe. Hoggaa inni kana dachinne dukkanoo itteetii waan hin godhu wallaalee ol ka'ee abbaa kiyyarra qofa jetti miciyoontu miila isaa dhungadhee yaa abbaa kiyya rabbiis uume sodaadhu bultii tiyya an jaarsaniin jaaladha ati nan fuutu obboleeyyan kiyya nan fuudhu adeerri kiyya nan fuudhu wani nadeessaniif ilmoo namaatiif bultii tiyya hin diginii jaarsa kiyya kanaan adda nan baasin abadan dhiigallee boo'i hayyamuma siin godhuwan. Hayagaa eega kana jette sumaan filadha hayagaa eega na filatte hey uffadhu kopheeti na fuudhee qaadiin na geesse yaa jara keenya miidhageeffadha qaadiin na geesse ani waan takka sirraan fedhu warra kuma tanarra farraminaan jedhe waraqaan katabamtee namticha gartee qaadii jedhaniin kana qaadii maallaqaati wal ta'anii miciyyoo waan qopheessin irra fidan duuba akkasittiin wahumaan wallaalee maaltu as katabbiillee naa qara as hin jenneeni. Waraqaa san irratti farrame amma gaa anaa fi abbaan mana kiyyaa eega gartee adda yaanee amata shan nilleen heerumne jaarsa kiyyaa wajjin jiru jiruun tiyya na deemaa jirti bultii jaarradheen jiru mee wannummaan isinaa dhaamtan maali yaa riqicha sunnaa yaa dhaddacha jaalalaa sa dhuguma ani farramee bultiin tiyya diigamuun tun mana amamoo dhuga. Jiruun tiyya laafinumatti kana diigamte jaarsaan jaaladhu wajjin abbaa mana kiyya kanaa wajjiniin walitti deebuu danda'a jaarsa kiyya immoo habiraatiin heeruma mee anaa dhaqaba hirriiba dhabee nyaataa dhugaatiin natti hin toltu haala maraatu keessaan jira jettu obboleettiin tiyyitu. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun laa hawla walaa quwwata illaa billaah yaa intala teenya maqaan keetu bareeda dhugumatti ati saaliha. Wanni gartee rabbii ooltee kakadhatanii irraan dhabne yeroo tana keessatti nuu shacabaana gartee ramadaanaa seenuu deemu bakka guyyaa gaarii jirru kana keessatti khaaliqa ooltee siif kadhanna ati ammoo wanniifitti amantu rabbiin isaanirraa si haa godhu warreen rabbiin qura'aana isaa keessatti dubbatee suuratu tahriim keessatti musliimaat mu'uminaat qaanitaat aabidaat rabbiin jedhe sanirraa rabbii si haa godhu ammoo wanni hedduu nu dhufachiisu. Odoon kana warra waajjiraa dhidhadhacha jaalalaa hin tahin oduu bakka mana murtii hin tahin warreen sagalee gartee tana dhagu hullee wallaahi siif nahaa siif rifata dhiiraa fi dhalatti illee jechi ati dubbattu wanni ati himattu nama boochifti wanni abbaan kee dalage nama naasifti wanni namtichi gartee qaadii ja'an san hojjete abbaa keetii wajjiiltee nama murachifti sababa kanaan siifi abbaan mana keetii adda bahuun. Isinii baatii aruuzaa keessa jiru qabaatii sadiin dabriin sababaa warra soddaa lamaan wal diduutiif bultiin tee diigamuun abbaan gurbaatii fi abbaan keetiis uummata akka walii jaahiloota diin rabbiirraa humaan beena warra gartee wallaalchi sammuu isaanii dukkaneessa duuba keessaa hoo abbaan kee raaxmata qalbii isaa keessaa dhabee
akkumaanan haadha sii jaaladhutti haadha teessan jaalatutti isiin tolchitunis jaarsa jaalattii wallaalee mana isaatti siyaamee nu filadhu siin jee kamana miila isaarrallee huftee rahmanta dhabuu isaatii wajjin fedhinnaa tiyyanaa guuttu malee ani gammachuu ta'e hin qabu siin jee fedhinnaa isaa guuttee fi namtichi hunduuba rabbii ilaal waan gartee ifii isa gammachiisu hojjetee waan rabbii isaa dallansiisuu facaafatee duuba. Walumaa galtu jiruun teetuun ta'arraan tana ati gartee sababaa kanaan sababaa uummata wallaaloo lamaatiin bultiin ta'e diigamte tuuni miila isaarra kufte isa kadhachuudhaa wajjin maali gartee sababummaan qalbii isaa tanaaf keessatti rahmata rabbii dhabuutiin. Jiruu ati gartee fuula isaatti dura ta'e odoo teessuu siis nyaaladha jaarsa xiyyaan jaaladha odoo ati jettu wallaaluun waan akka gaariitti nama naasisu. Ammoo haa ta'u ati gama keeti abbaa xiyyaan arkadhu jettee gama keeti firraa itti gaafatama buusuun dirqama wajjin dirqama sitti taane isa gammachiisuu illee hin jennuun. Garuu wanni kana cuufa irratti hedduu garaa nama madeessaa maali? Namticha qaadii jedhanii. Kan mas'uuliyyaa maqaa islaamaatiin bakka tana taa'u kan ati quba hin qabne si duubatti waa qopheessanii tumatti seeyamanii itti farramisiin jedhan sun wanni silaa isarra ture qaadichisan maali? Gurbaa jaarsi fuudhee fi warra san walitti biratti inni irraa mangistii bakka tana kaayee walitti isin araarsuudha ture warra abbaa keetii fi abbaa gurbaadha. Dandeetti qaba kana isaan lachuu yoo walitti hin fayyine isiniin hidha jechuu danda'a. Haa ta'u. Waan kanarratti inni fudhatees rabbuma tokkichaatu beeka duuba. Haa ta'u wanni irraanfachuu hin qabne rabbiin oltee isaan lachuu ni ta'aaf qaadichaa fi abbaa keetiis yoo toobbatee waan kanarraa deebi'ee intala tiyya dhiifa manaa gudhisiin hin jiin. Ati immoo wanni siin jennu dhaggeeffatu wanni siin jennu wanni gartee ati chitti dheeyxee irra farramte suni qushaashan lakkaawe zabaalatti lakkaawe. Nikaan kee bakka jira waani abbaan mana keetii abbaan isaa wajjin dhufee dirqamaanillee odoo goosisanii nikaan dirqamaanii qabu. Rabbiin maal jaa illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan. Namtichi tokko odoo rabbi kafri namaan jaanii kafrillee jedhee sodaa namaa lubbuu baasuudhaaf rabbiin isaan qabu. Tanaaf jecha laal wanni sirra jirtu hatattamaa mee atillee nuun himne. Abbaa mana keetii kaayoo inni ta'e isaa wajjin haasawii yaadan kee ibsiif ammoo ati wanni si himne nikaan kee akka jiru beeki ammoo akka hanga dandeemutti akka uummanni kun qalbii isinitti hin cabne badii isaaniitii wajjin haqa abbummaa sirraa qaba akkaataa gartee uummanni kun itti waliif fayyu ulamaa'otaa fi hayyootaan warra humna qabu gartee warra abbootii araddaa kanaatiin aanaadha. Kanaan gargaarsifadhaati uummanni kun walitti hafayyu. Lammeessa yoonii fi isinirra jabaate uummata kana walitti araarsuun sababaa wallaala gartee isaaniitiin wal fudhadhaa deemaa ganda biraa gala. Rizqii rabbii barbaada rabbiin gartee isin bira dhaabbataadha. Gammachuudhaan warra gartee wajjin jiraatu waan dabarallee wal irraanfatu rabbiin isin haa godhu. Warra arraan kana gartee qaadii fi abbaa kan keessaniis warra addunyaa tanarratti dafee if dhaqqabu.